haqni abbaa qaba dhabamus namni itti hojjetu ardii lafarratti alamaanii miti yoon dhiiga koo buusee boohe lafarratti haqa kee hin ibsu yaa ijoollee Saa'udii gaafa biyyaa baatee rakkina kee tartee dalagatti galte hundi si namoomsee firummaa isaadhaa siif ibsuu barbaade jaalala siif qabu ifatti mul'ise dhugaa seetee garuu nyaatamte laayyotti asirraa qabamtee hidhatti darbamte keessa zubaaladhaa uffachuu eegalte jijjiirama malee asirraa fuudhamtee akka tana dura mana haadha keetii buluun sirraa bareeddi. Rabbiin siif kadhaa akka siif dirmatee si baasu hidhaadha sitti haa bal'isu kaazinni isaadhaa yoomillee guutuudha rahmata haa godhuuf warreen karatti hafan hamilee dheeraadhaan.